Yoo ashamaa harka fuunee akkamiin qabdan jirtan jaallattoota kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Reedii Maankus hordoftan hundi keessanuu ana Reedii Maankaan yookaan Reedii Maankus jechaata. So kanaafuu chaara gaafii deebii isinii qabaa chaara gaafii sadiin takka uummata gaafadha gaafii koomedii ta'anii fi barumsa akkasumas irraa baratan jechaadha. So kanaafuu jechaadha amma oduu isinitti baasu daarektii kara gaafii deebii kennaa deemna jechaadha. Kanaafuu chaara qophii kan wajjin tiraafiis geegee. Mee awwala maqaan kee uummataaf. Maqaan kiyya Abdii Tayyibaa Kooti. Sirrii qaba. Haddiin maqaan kee ka dhugaa yaa. Saladiin. Abdii naan jedhan. Maqaan kiyya Kiniini jedhama. Maqaan kiyya obbo Taajuddiin jedhama. Ani maqaan koo Kamaal jedhama. Atoo. Ani Adam jedhama. Ibsa. Ani moo. Maqaan kee asii asii maal taata? Tikkoo jedhama. So gaafiin kee kan walaa mootummaa Afrikaa shammataan maqaan adhame ka jiran jecha ka amma irra jiran. Isaayyaas Afwerqi, Farmaajo, Ismaa'il Geellee kan Jibuuti, kan Abiy Ahmed illee taadabar. Dhahee mire? Afuraffaa irra jirta biyya amma shanaffaa. Shanaffaa subhaan Allahu akbar gudii taane argita. Qoy qoy. Nde? Okay, ka Keenyaa kana beennu. Sa'aatiin dhooteera afur bichaadha faachaadha waggaan kee amma meeqa? Waggaan amma 23. Waggaa 6 dura soo dhalatte waggaa meeqa taate? Waggaa 6. Reefu na dhagee wallaahi reefu na dhagee. Waggaan kee amma meeqa? Waggaan kiyya 23. Waggaa 23 isoo waggaa 6 dura dhalatte amma waggaa meeqa taate? Waggaa 28 ta'a. Waggaa 28 taataa hin arganne hiriyyaan siif maali? Hiriyyaa jechaan jecha. Hiriyaa jechuun ka yeroo rakkoo wajjin jirtu ka iccitii kee itti himattu ka gaddaa gammachuu wajjin qoodattu. Siif hoo hiriyyaan maali? Hiriyyaan waliif lama. Tokko maali tokko maali? Hiriyyaan tokko hiriyyaa keessa kee itti himattuu fi hiriyyaa yeroo wajjin dabarsu yeroo akka hiriyyummaatti ka wajjin waan adda addaa wal ibsitu danda'a. Kana jechaan best friend fi friend jiraachuu. Yaa. Best friend sana ibsime. Best friend fakkeenyaaf hamma na si'a dhoofe qoddonyummaa waliif taane keessa kee si ibsuuf mara osoo hin ta'in ka kee keessa kee ibsuuf best fi un best jedhan santu jira yaa. Kanaafuu mee isin lamaanuu galatooma hiriyoota keessanii wanni isin dhaamachuu barbaadan maali mee hiriyoota keessaniif jecha. Hiriyoota kiyyaaf kan dhaamachuu barbaadu yeroo kamuu hiriyyaa dhugaa walii ta'u iccitii sirrii walii qabachuu yeroo kamuu waan gaarii irratti wal gorsuu yeroo gammaddaaf gammachuu haala gaariidhaan wal bira dhaabachuu dhugaadhaan. Ayyaa ta'u. Anis waan dhaabadhu hiriyyaa qulqulluu walii ta'uudhaaf gara yeroo gabaabaatti bakka gara gabaabaatti. Walumatti korsan godhaa jechaate ishee biroo galatooma isin lamaanuu jechaadha wal faadhaa wallaahi laziim baay'ee galatooma ishee lafi. Mootummaa Afrikaa ka amma aangoo irra jiran shannaadha himee kan ka jiran jecha ka du'an osoo hin ta'in ka jiran. Ka jiran Jawaar Mohammad. Mootummaan tana kan silaa mootummaa amma irra jira. Abiyyi ni machuun hin dandeenye tara koon qabu. Abiyyi ni shaayimadhu. Abiyyi Ahmad. Akka. Hingaa bakka abboo isuma bicha. Shannaa himi isin jedhe. Hin beeku. Oma takka hin beektu shan keessa. Waan takka hin beeku Abiyyi. Isayyaas hin beektu amma shi fakkeenyaaf. Isayyaas azoo hin jira Isayyaas illeedha. Ayyee ishii sarjii lama. Lama lama lama. Choomina hin beeku narraa bu'ii bakka. Mootummaa Afrikaa ka du'an osoo hin ta'in ka jiran naadha maqaa shan. Ka jiran moo? Hayila Maariyaam Tikiyyee. La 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 mootummaa Afrikaa ka jiran ka irra ture ka irra taran osoo hin ta'in ka jiran amma jiran jecha. Ka jiran moo? Keeniyaata. Eessarraa? Yaa Keeniyaarra. Lammaffaa. Lammaffaa ICC. Sadaffaa. Sadaffaan Mugaabee. Afuraffaan Gadaafii. Gadaafiin du'eera. Annaa bakka hin jira. Ka jiran. Hin jira bakka. Shanaffaa. Shanaffaan eenyu sinaa jedhu Isaayyaas. Jechaadha mootummaa Afrikaa ka jiran shannaa dhahi ka amma aangoo irra jiranii fi ka du'u hin jiran Ka jecha. du'an hin ta'a. Laa. Ka jiran Abiy Abiy Jawaarillee ta'uu fi yaa Jawaar Laa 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 Abiy mootummaa Itoophiyaatti Jawaarillee Oromoo bulchaadha. miti maa walta kana karreen nu amma. Ashi Joomoo Keeniyaataa Joomoo Keeniyaataa mootummaa Keeniyaa. Tokko. Alsiisii Muhammad Alsiisii ka Masir Maqaa guutuu naa dheebe. IC Alsiisii yookaan ICC. Akkasi. Kasanii achi hin beeku, dhiifama, irra na tare. Akkas hin beeku. Lama bichaa beektaa? Bichaa beeka. Abiyyi fi Abiyyii fi Jomo Kenyatta fi kana eenyu ICC. Ashi, gaafii lammaffaa. Gaafii lammaffaan, waggaan kee waggaa meeqam? Baay'eedha. Waggaa meeqa? 22. Ishi, waggaa 22, waggaa 6 dura soo dhalatte waggaa meeqa taata? 28. Hin arganne. Waggaan kee meeqa? Fakkeenya fudhadhuutiin waggaan kee si gaafadhu moo waggaan kee meeqa? Ka waraqarra jiru moo ka? Kama biyya kanaa waggaa meeqa? Ka 25. Okay. Amma waggaan kee 25. Waraqaatti, ka waraqaatti. Ishi, amma waggaan kee 25. Waggaa 6 dura soo dhalatte waggaan kee amma meeqa ta'a? Waggaa 6 dura osoo dhaladhe jechuudha. Yaa. Waggaa 6 dura osoo dhaladhe. Yeah. Waggaa 25, waggaa 6 dura osoo dhalatte waggaa meeqa ta'a? 25. Lafa hiriyyaan siif maali? Hiriyyaa jechuun maali? Hiriyaa jechuun anaaf daawitiidha. Daawitii jechuun bakka rakkoo kiyyallee, bal'ina kiyyallee bakka isa keessatti of laala jechuudha. Hiriyaa keessatti. Kanaafuu mee hiriyootaan keetii wanni ati ibsituuf maali? Hiriyoota kiyya maal jedhee akka ibsuu hin beeku, baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa, hin boo'in kaa, baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa, wayita rakkoolee wayita bal'oolee gizee marayyuu wal bira jirra, kanaafiyyuu respecteedhaan. Mootummaa Afrikaa shan maqaan adai. Abiyyi sin jedhe. Takka. Ordugaan sin jedhe. Lama. Sila kan beeknaa daganne yoo. Aboon harka bireera. Eeshi, haa ta'u. Mootummaa, gaafiin kee mootummoota Afrikaa kan Afrikaa ka jiran. Kan jiran Uhuru Kenyatta. Tokko. ICC. Lama. Paul Kagame. Sadi. Museveni. Afur. Abiy Ahmed. Shan garuu ani kana biyyoota jiraa hin beeku, atummaan dhooteef si qottare jechaadha. Hayya, ati argatte haa jennu. Argatte bakka ishii. Ee, naa ibsa akkasitti. Museveni, ICC'n Masriidha. Uhuru Kenyatta Keniyaadha. Museveniin Uganda, Paul Kagamen Ugandaadha. Bakka kana irratti ta'e. Hiriyyaan siif maali? Hiriyyaan siif maali? Hiriyaan hiriyuma ree. Hiriyyaa mee akkam jettee ibsitaate? Hiriyyaan kee best friend jira. Best friend kana akkam jettee ibsitame? Hiriyaan addaan jira, hiriyaa jaalalaati jira. Choomna gina nacci na goote maal? Hiriyaan jechuun hiriyaa hedduu jira. Hiriyaa jaalalaati jira, ka dubartii. La, hiriyyaa dhiiraa. Hiriyyaa bakka hiriyyaa. Dhiiraa moo hiriyaa maree? Hiriyyaa jettee maal ibsitaate? Hiriyyaa best friend kee? Daawitiidha. Okay, Daawiti jettee ibsitaa. Hiriyaan dhugaa Daawitii jedhama jechuudha. Kanaafuu mee hiriyoota kan keetii wanni ati ittiin dhaamachuu fi barbaaddu maali? Hiriyoota kiyya, ani hiriyoota fakkeenya amma hiriyaan gariin beektee akka Daawitiitti keessatti of laalta. Hiriyaa jechuun waan guddaadha. Hiriyaa jechuun ka gaafa rakkoo si hin ganne, ka gaafa rakkoo waan maraa si waliin dhaabatu, ka bu'aan sitti hin jijjiiramne jechuudha, jechuun hiriyaan waan guddaadha. Mootummaa Afrikaa shan na dhahe. Mootummaa Afrikaa shan: Dr. Abiy, Hayilamaariyaam, Mallas, Dargii. La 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 la, dhaaban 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 dhaaban. Ka jiran, ka du'an osoo hin ta'in, ka jiran. Kan jiran Abdul Fattah, Abiy, Isaayyaas, Muhammad kan mootummaa Sumaalee, Zimbabwee. Shan argatteera. Umriin kee meeqa? Umriin kiyya 19. Umriin kee 19, isa waggaa 6 dura dhalatte, amma umriin kee meeqa ta'a? 6. Raagaree buutii maa waan dhagaa hordof saniif deebisee jecha argidhanyaa ta'ee jecha. Hiriyyaan siif maali? Hiriyaan anaaf hiriyaadha. Hiriyaa chan siif hiriyaa akkamii? Hiriyaa jechuun hiriyaa bakka rakkoo fi gadadoo hundatti si wajjin jiru, waa hunda irratti kan isa abdattu jechuudha. Kanaafuu mee hiriyoota kan keeti wanna jechuu barbaadu maaltu jira? Isan jaalladha. Bichaa isin jaaladhan bicha fixaa. Isan jaalladha, isa wajjin jira. Isan abdadhaa, na abdadhaa jedhaan. Waggaan kee amma meeqa mee fakkeenya waggaa 21 haa jennu, fakkeenya waggaa 22 waggaan kee macha barbaada? Waggaan kee meeqa? Fakkeenya waggaa deeqa. Eshi, waggaan kee 25 haa ta'u, waggaa 6 dura osoo dhalatte waggaa meeqa taata? Waggaa 6 dura waggaa 25 yoo ta'eetiin hin jedhamu. Waggaa 25 yoo taatu, waggaa 6 dura yoo dhalatte waggaa meeqa taata? Akkamitti dhaladhee guyyaa dhaladhe san irraa herregama malee. Waggaa meeqa taata? Ani kan si gaafadhu waggaa meeqa taata? Waggaa fakkeenyaaf 25 yoo amma ta'eetiin hin jedhe, 6 dura yoo dhaladhee 31 taata. 31 taata. Haa ta'u. Ani waggaan kee waggaa 31. Waggaa 31 osoo waggaa 6 dura dhalatte immoo waggaa meeqa taata? Dura moo duuba? Dura. Dura yoo dhaladhe moo? 25 ta'a. Ahaa, of duuba qannistaayyuu mana si gooteerta. Isin lamaanuu hin arganne. Hiriyaan sun siif maali? Michuudha. Mee hiriyaa ibsi mee waliigalatti jecha. Hiriyaa jechuun nama osoo addaan qoodamtu yaada kee itti himtee gaddaa fi gammachuu keetillee. Ayyee, ka biraa? Akkasuma bichaadha bakka. Ishi, hiriyootaan kee wanni jechuu barbaadu jira? Wanna takka wanni jechuun ni barbaadu, isin jaaladhaa, isin maraa bakka jirtanitti nagaa na jiraadhaa jedhaan. Mootummaa Afrikaa shan maqaan adhee ka jiran. Ka jiran. Hayilamaariyaam Dassaaleny. Ka jiran. Of course hin jira, maal hin duune. Mootummaa Hayilama ka amma bulchaa jiru Hayilamaariyaami. Ishi, Isaayyaas Afawarqii. Abiy Ahmad. Maqaa haaraan beeku ani jechuun hin beeku baay'inaan jechuun. Waggaan kee meeqa? Waggaa kiyyeen himu. Okay. Yoo himachuu hin barbaadin jechaadha. Fakkeenya rakkoon qabu. Fakkeenya waggaa 23 yoo ka taatu, waggaa 23 seenaa jedhu. Jedhi haa ta'u. Jechaadha. Waggaa 6 dura osoo dhalatte waggaa meeqa taata? Waggaa 6 dura osoo dhaladhe moo? Amma waggaa 23, waggaa 6 dura osoo dhalatte waggaa meeqa taata? 23, 29. Meeqa taata? Waggaa 6 dura yoo dhalatte waggaa meeqa taata? 29 ta'a abbo. Hiriyyaan siif maali? Hiriyyaan? Hiriyyaan siif maali? Akkamiin ibsita hiriyyaa? Hiriyaa jechuun kan waan hunda wajjin gootu jechaadha. Wanta ati barbaadde, bakka ati rakkattetti kan si gargaaruu danda'u, waan ati barbaaddu hunda kan si wajjin ta'ee nan bakka waan hundarra si gargaaru jechuudha. Kanaafuu mee hiriyyaan keeti wanni jechuun ni barbaadu jira? Best friend kan ta'u. Hayi, naa jiraadhu yeroo hundaa jedhaan maqaa dha'us hin barbaachisu. Kanaafuu wanni jettu walii gala. Naa jiraadhu. Hiriyyaa jechuun siif maali mee? Hiriyaa jechuun anaaf daawitii yookaan immoo mastawaatii ka keessatti of laalu jechuudha. Mastawaatii keessatti of laallatta, hiriyaa kiyyallee achi keessatti of laala jechuudha. Waan irratti arge tokko kanatti himu, waan isa irratti arge tokko ka isaa ibsu, ka keessa kiyya beeku, ka keessa isaa beeku jechuudha. Ka wayita gaddaallee na bira dhaabatu, ka wayita gammachuullee na bira dhaabatu, kan na jajjabeessu, ka ol na qabu, ka ganna hin qabne jechuudha. Wallahi billah mutaan amma ibsi kana keessa jechaadha. Tokkoffaa namni hiriyaa ol si qabee gad si qabee ol si qabee akkana akkana godhe jechaadha. Sihii kanaafuu amma hiriyoota kan keeti shatkata gootee wanna timtu jechaadha. Maali yookaan jaalala kan kee ibsii fi yookaan jaalala jaraarraa fudhadhu. Siiti waan jechuun ni barbaadu jette jettee namaa gurra irraa qabadhu deemii mala kee karaa kee qabadhu jedhaan aboo. Walau an dandeenye waaqa, wallahi an dandeenye. Si bushee agas nagaatti. Ayyee, ko waashee. Eshi, wanni takka addaatti jechaadha dhuunfaan keetiin uummata si daawwataa kanaaf himuu barbaaddu hin jira? Fakkeenya waan akkam? So bakka just follow akka si godhan Instagram kee maal? Bakka sanitti jechuu Instagram kii Oro Game Bank jedhu follow na godhaati na jajjabeessa, ol na kakaasaa isinin jedha aboo bannaata ciqiciqiin barbaadu deema bicha follow na godha. YouTubein illee isinii dhufa. Himaxaan. Sirba ajaa'ibaa qabanii isin dhufeena. Mee sapra godhi sirba. Sap afaan makka makkoo afaan garra malee one of the time sirba መንገድ ላይ how are you ብዬ ባነጋግራት please understand ከሌለብሽ work. Ofii private keetti dhaabachuu barbaadu jira. Carraa si afaan kana. Waan kiyya irratti moo? Yaa, wanni ati barbaadde himachuu waan barbaadde yoo barbaaddu. Wanni barbaadu wanni takka yoo hin jiruuti, yaa hin jiraa miree. Ani isin yaa mukaa wanni barbaadu bakka aanu beeroo follow godha Instagramaan. Yaa, amu beeroo Instagram godha. Instagram follow godha. Ayyee. YouTube illee. YouTube illee. Kiraamte godha. Ayyee, shibroo kiyya baay'ee galatoomi. Ayyee, turtii gaarii fi olti gaarii. Oraaz Entertainment subscribe godha isin hundi keessanuu jechaadha. Wanna Oraazii tartiib ilaal. Wanna kana argitan ilaal. Ilaal ilaal logo kana argitan YouTube gubbaa seenati. Subscribe adda addaa kana itti roobsa, sagantaalee garaagaraa kan Riddii Magaangillee subscribe itti. Saba saniifuu jechaadha. Subscribe nu godhaa isin hundi keessaniyyuu. Galatoma, olfaadhaa. Galatoo bro. Malee wanni ati dhuunfaan keetiin himachuu barbaadu yoo jiraatu, asumaan wanni si haa kennu carraa. Bakka galatooma, wanni biraa wanni maddu hin jiru. Instagram follow akka si godhan itti himachuu barbaadda? Follow akkana godhan naa godhaniire. Si haa godhan itti himadhu. Abdurrahim Said jedhaa godhaa bakka. Ayyi, Abdurrahim Sadiin jedhaa atiniin follow godhaa Instagram jechaadha. Bro, baay'ee galatoomi. Karaa deemaa tan fakkaate, karaa nagayaa. Ebanni banni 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 miilaan nan dubbisan illee hoo hoo hoo, ciao. Nagaa uu qibaatii was. So akkuma argitan kana jechaadha, gaaffii deebiin keenya dhumatee jira jechaadha. Akka itti bohaartan abdii guddaa qabaa jechaadha. So kanaaf jechaadha, bakka nu dogongorretti jecha dogongora keenya comment jalatti nu ibsuudhaan nu jajjabeessa isin jecha. Ana Riidii Mankuush yookaan Riidii Magang. Instagram deemaa follow godhaa, YouTube deemaa subscribe godhaa, wantoota garaagaraa irratti argachuu ni dandeettan jechaadha. Comedy yo, reaction yo. So kanaaf jechaadha, isin hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa, waan nu wajjin jirtanii fi waan nu jajjabeessitaniif. Hordoftoonni YouTube Riidii Mankuush Tuubii ka jedhu warri hordoftan hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa. Turtii gaarii, torbee gaarii, halkan halkan gaarii. Sanafuu PC yee boom, galatoomaa. All set. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. I can't